أركيا كتبنا تسقباي نانجي تاجيو متن تسقبان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حدث برامج خيسان بكم جرتني تمرين ربي سمبر هيراتو كيا نجلا بدي بربانة أرانتنا قبل في تجربة قدنيا سلا تنقرت وقامي كجنجلا ترت سبب خيا جودا أدباني جراني سبب خيا جنگا مكان بدي جرا سبب خنك قدنيا تيجا تنقرت كنجلا دو يرد إيرا قرت وجنجلا تره واحد دو قرت وجنجلا برسنة مستر باية قرت وجن قدنيا تره سبب خيتي mana dhiisee fi irraa baheen jira kiyya masalaam jini akkam jirtu nagaa keessanii nuyi nagaa keenya galata waaqayyo nagaan keenya lafuma jirtanitti sinaa qaqqabu sinin jenna yaasuun arra baay'ee dabbaramee toon ciisaa jiruun bakka hin ciisuun ka'ee dhufe kiyya wanna ati bilbila cufattee baddeef maaliif wanni kana hunda fidee maali ani yeroo baay'ee aariidhaan dubbachuu caala callisuun filadha beekta ishi yoo tasgabbooftee erga wanti hundumtuu darbeen booddee haasawuu na filadhaan maaliifin yeroo haarii sana waan baay'ee balleessuu dandeessa haarii keessaa jechuudha kanaaf nama jaalattu dhabuurra yookiin immoo nama waan baay'ee waliin dabarsite dhabuurra qobummaa filachuu wayyaa jechuudha yeroo baay'ee ani kanin akka kiyyatti amalee kiyya keessaa yeroo baay'ee gaafin haaree qobummaa filadhaa jechuudha maaliifin gaafa haartee waan baay'ee balleessuu dandeessa gaafa haartee wanti baay'een sirkatti baduu danda'a kanaaf jecha gaafin haaraan qobaa koo ta'uun filadhaan gaafa gaarii duuti haarii akka jedhamu sana ofii kiyyarrattis namarrattis miidhaa qaqqabsiisuun barbaadu qofaa koo tahee hoof dhaggeeffachuu maaltu akkanaaf ta'u maaltu akkana baasu yaaduun barbaada xilxaluun barbaada yeroon haaree jechuudha kanaaf namarraa fagaachuu nan filadha gaafin haaree yookiin gaafin nama waliin walitti bu'ee jechuudha amma kanaaf kopha bateechu bilbila cufattee of dhaggeeffachuun barbaade of tasgabbeessuun barbaade ofitti deebi'uun barbaade kanaaf qofaa kiyya ta'uutu narraa naaf gaariidha sa'aatii kanatti sa'aatiin haaree jiru kanatti qofaa kiyya ta'uutu naaf gaariidha jedhee waan yaadeef qofaa kiyya ta'ee silkiin kiyya illee cufaadha ture banee siif dawwalaa tanam ture si qofaaf an dawwalaa ture kanaaf baay'ee miidhameen jira namni gaafa saayikoo miidhamu xiqqoo namaaf yoo salphaa ta'uu danda'a garuu anaaf xiqqoo natti ulfaateera maaliif naman jaaladhu naman hamanuun waanan ganameef xiqqoo natti ulfaatee jira kanaaf qobaa ta'uu kanaaf filadhe siin jechuu barbaada yaasu kanaaf ati immoo himaa siin hin jedhu siin yoo yaada keessutu beeka waan ta'eef ammas taanan garuu habdii sirraa kutanne amma humna kiyya yaalaan jira maatii kiyya eenyumarraa illee bilbila cufadhee jira garuu siif dawwalaan jira haga har'aatti waan ati yaadduun beeku ani situ beeka hunda caalaa nagaa mataa keetti dursachuu waan takka immoo yeroo godhamu itti yaadamee kamtu gartee dursaa maaltu gartee naaf ta'a maaltu naaf hin taane adda baafamee godhamaa jechuudha ani ammaan tana garuman garuu walaale jechuudha garuman garuu walaale bara inuma wareeree bara ishimee gama kiyyaatiin goramoo gama siifitiin goramoo gama lafaan goramoo gama samiitiin goraa ati koo murtee mataa keetti jechuudha nama murteessuu danda'udha nama siif ta'u situ beeka lachuu magaalani kamirraa goreen kamitti goreetteeti rakkachaa jirta miti jidduu kanatti akkasii miti kiyya osoo san hin ta'in yaada kana kan jalqaba dheessi ati mire na fakkaata bara sifuulleen kun ammallee waan biraa ofa jirti ishi ani ishi islameen keessaa kamii filadhaa kamiin dhiisaa yoon immoo lakki islameen illee gartee lakki anamma ittiin qophoonee kan hin jutelle kunoo nagaa harkachan jiru ishi maal wayyame ati murtee mataa keetii murteessuu hin dandeessa namni si giddisiisee yookiin immoo si reebee si waliin ta'uu qaba yookiin waliin ta'uu qabda siin jedhee si dirqisiisu hin jiru yaasu inni akkasii bara garuu caalatti immoo sababa kiyyaa walloluun keessan kuni walloltanii immoo mana atilleen dhiistee bira deemuun kuni hedduu gartee atis bar balleessaa qabda yaasu iddoo kanatti wanti nan sirraa hubadhe jechuudha maaliif balleessi ishiidhaaf garaa jetteef gaafa ishiin anis sin barbaada ture maaliif na barbaada jettee ofitti simattee jechuudha ani mucoo kanarraa balleessaa minim wallolleerraa ishiinis qinaatii haa ta'uuti wanti ishiin yaaddee akkas gooteen beeku garuu atis balleessaa qabda ofitti qabdeen namni kun akkamitti jireenyaaf naa ta'a boroo akkaanuma akkuma hanaan nagamte si gantiin boru kanaaf jireenya keetiif ani waan hundumayyuu toon dhaga'u zimmi jedhee jechuudha zimmi jechuun filadhe yeroo baay'ee si dawwalti ana bira gadi baatee sitti haasa'aa turte ani immoo baay'een jaaladha
hiriyaa kiyyaadha. Hiriyaa bakka akkamiin jedha obboleettii kiyyaa holitti ishii lakkaawwadha. Maaliif namni nama bukkee jiru obbolaa kiyyaa isaan fageenya irra jiran irra ishiin kan na bukkee jiru tunaaf caala waan ta'eef akka waan hundumaatti iyyuu akka waan hundumaa bakka waan hundumaa ishii buuseen kanan ishii lakkaawwadhu jechuudha. Kanaaf ishiidhaan ganamuun kiyya na miidheera tokkoffaa jechuudha. Lammaffaa irratti immoo yaasu atis wanti keeziin ishii wajji si haasofsiisu maaltu jira? Anarraa wal bartanii umaa wanti walitti sin fidu hin jiru ture. Yoo atis garaa ittee fi gaafa silkii ishii si dawwalte si itti haasofta. Miti kiyya laal amma na dawwalti ani immoo yeroo gartee isin na dawwaltu waa'uma gartee kan keetii jechuudha. Waa'uma gartee kiyyaa fi keetii wajjin malee waa'ee gartee biraa waa'ee gartee dhimma biraa kan wajjin haasoo tokko illee hin jiru ummatti. Yaasu ammas akkati na soddun barbaadu ani miidhamuun barbaadu cabuun barbaadu irra deddeebi'ee cabuun barbaadu nagaa waan ta'eef hiriyaa kootiin ganameera nagaa bakka ani amma gartee waan gartee fakkas jiru dhagahudhu isiilleen dhuftee gartee kiyyaan naganteetti ati immoo isiin nagan siifuu naganteetta ani isalachuu gartee nin jaaladha nin kabaja garuu sababa kiyyaa gartee kan miidhamtanii akka gartee walitti buutanii jireenya waliin qabdanii facaaftanii gartee deemtanii fadhu. Yaasu ati nama siif ta'u nama jireenya keef ta'u kan filatu siidha. Nama miti kan si filatu nama jireenya kee na baasa nama jettee filattu situ beeka. Kanaaf ani garuu akka kiyyatti itoo ana waliin taate siif gaarii dheedhee yaada. Namni hundi tokko miti jeetta. Kanaaf namni hiriyaan kiyya waliin guddadhee naannaa tokkotti guddannee waliin mana tokko keessa harka keenya wal boraafannee waliin jiraachaa turre waan baay'ee waliin dabarsine beelaaf dheebuu hedduu waliin dabarsine har'a kan ana irratti si hin jaalatte boor immoo si dhiiste inuma si ganti jechuudha. Dhageessa amman tanati murtee fagoo kana deemin isi jaladheen fudhee galan jen jaartii godhan jen ana amman tana kaayyamti guddaan nagaa keessan buusuudha sammuun kiyya nagaa akka turu tokkoof tokko kanaa jechuudha. Kanaaf kiyya amma baay'ee na sun ni gaa. Ani yoomiyyuu laphee kiyyarraa dhiifama gochuuf hin danda'u. Maaliif kana narratti gooti jettee nama kana narratti godha jettee hin yaadne tokko nama iddoo sanatti neenne tokko bakka iddoo heegdetti nama tokko gaafa argachuu dhabdu si miidha beektaa keessa kee. Ani amma miidhame anatu beeka waan ta'eef. Kiyya dhageessa dhiifamni kan waaqaati. Kanaafuu dhiifama walii godhaati. Kalas jireenya keessa kan duru deebi'a. Ani waan as jedhu dhagaye. Ani jechuudha yaasu. Si fuudhaaf har'as taanaan dhiifama godhuuf hin jenne. Dhiifama nan godhaaf. Garuu gaafii kiyyaaf ati gaafa deebii kennite kan dhiifama gochuu danda'u jechuudha. Gaafii samii hin deebisan na rabbashin kaa. Gaafii kiyya ammas siif haaradha. Sanii bari atilleen tasgabbaa'ee itti yaadna waan wal dura duubaan itti yaadne godhana. Waggaa tokko mulu itti yaadna. Waggaa tokko. Jechuun waggaa tokko ta'uuf deema. Dhiifama ishiidhaaf dangodha. Garuu gaafati kiyyaatu kan kooti jettee siifani bakka siifanas na bukkeetti fidde kiyyaan kan kooti ati bakka jechuun akka nama tokkotti akka obbolaatti ishii tokkotti sin jaaladha sin kabaja. Garuu kiyyaan haadha manaa kooti yookiin hiriyaa kooti jetteeni haga gaafati itti himtutti siifani dhiifama gochuu hin danda'an. Baay'ee fagaatee bara baay'ee dheeressitee bara. Ay dheeressuu miti kaayyaasu. Indi kuni bar akkas gadi baastee sin jaaladha jechuun qaalaatii tokkodha bar. Aga kana waan nama dhibu qabu ture. Aga kana waan nama rakkisu qabu ture. Yoo atis waa yaaddessitu beeka. Waan ishee waliin haasoftanii situ beeka. Siifanii fi dhiifama gochuun salphaadha kun. Garuu ani feti jireenya waliin jiraanna taanaan ani feti bakka waliin jireenya tokko taana taanaan siifanii fi dhiifama gochuun waan salphaadha. Waan ta'ati na ajajje kamiyyuu siif ajajamuuf akka haadha manaa tokkotti gadi jedhee siif jiraachuuf qophii ta'een jira jechuudha. Kanaaf si bira deebii tokko qofaan barbaada. Kiyya maaliif kana rakkistan jaba? Waa hunda ni goona sin jira. Mee anaa kanaafis jaataadhaan jira. Eesh afaan kee keessaa baasi xiqqaa ila deebii tokko qofa afaan kee keessaa baasi kiyyaa sin jaaladhaa jedhe.
kun waan nama dhibuudhaan beektu ishama afana oromifaatiin hin beektu yoo ta'e immoo afana amaariffaatiin oddishalloo baleenyiski ani bar indinne bar afaan hundaanuu sinja afaan hundaanuu naan jedhu kaa mettan barbaadeen ammaaf na barbaachisa wanti kun bakka bars ani si indinne bar yaasu ati maaliif murtee mataa keetii murteessuu dadhabda Kiyyaa katabana tasgabbaay naan jetta gayoo metan tasgabbaan bakka waan tokko natti min waan wal dura duubaan itti yaane goona sifu Kiyyaa wal dura duuba erga naan jechuu jammartee torbee meeqaadha yaasu maaliif naa yaaddu ati sammuu kiyyaa maaf naa yaaddu Kiyyaa jalqaba nagaa kasin durtami Kiyyaa katabana ishii waliini yoo ishiin nagaa hin barbaaddi ta'e yoo ishiin sirraa gadi hin buuti ta'e nagaa hin buusnaan sanan ta'u taanaan immoo lubbuu ishiin baasaaf ishiidhaaf ara wanni lubbuu nama baasuun fidan jiru Kiyyaa tasgabaa banat kanaafuyyuu bakka jidduu keenya lamaan bahuu qabdi si jammar banat Kiyyaa taragai banat akkamittiin taragaagaa gochaan jirtu med shamuqa bakka deemi bakka fasden deemi nagaafin siame lola siyamne yeroo hunduma deemi naan jetteen dandeessaa guyyaa tokko jechuudha guyyaa tokko hagana hanarra akkatti si kadhachaa jiru guyyaa tokko ati na kadhachuu baannani ani jechuun maa miti beeqa sifuun obboleeteeti yoo isin gidduutti nagaa buusnee Kiyyaa banat ani waa'ee nagaan barbaadu yaasu nagaa shi waliin buusuun barbaadu si biraa gaafina si gaafadhe malsi argadhu malee deebii argadhu malee shi waliin nagaan barbaadu ani ndoo ciao bakka nagaa ta'e bakka deemte Kiyyaa mejalalaaf kamtu chala jagata murraa jagamu wayyaa isa jalala shagamu wayyaa isa jalala shagamu wayyaa